Itoophiyaa argatanii akka dasnama jettu. Itoophiyaan jaalala akka maakii horoo tokkoon dabarsaa jira rabbi galannaa ga'u. Lakkaa baay'een keessanii jaalala maakii oroo fi jaarsa ishii ibsishaa ilaaltanii xab jechaa bultuudha. Waynee balaachoo waynee bala akka shaamaa qallaxaa bultuudha. Jalateessanii sasaan ibsishaa maakishaa beebii lubbuu waliin jedhu tokko lubbuu amsimee ibsaa kana hundumaa dukkana dhagama ibsaa amsanii laayifii seenaniiru ibsaa absaniiru. Lubbuu gaafan duuna biraa haftaa laal maayette tigist ani amma Itoophiyaan akka ishiin namatti toltu ette ani amma jaalala akka maakii oroo sanan dabarsaa jira jette jechuudha biyya galte. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan magaarra geessan. Ay jaalala waan lafa kanarra jiru keessaa garuu wanta akka jaalala jira laata. Namni kamuu deemee kanumaaf du'a. Kanuma irratti wuddiq kanuma irratti fis jechuuf deema jechuudha. Taargeettiin nama hundumaa galmi nama hundumaa kanumadha. Bakka isin immoo bakka amma jaalala maakii oroo kana fi ibsishaa ilaaltanii jaluma teessu, jala raftu, jala bultu. Faana deemtanii jabaadhaa jettu. Isin achi immoo isin immoo akkas taane yooman akkas ta'a. Yooman akkas ta'anuu jaarsa qofaan yooman laayifii akkasii dabarsa. Maalanis waan manjechaa turedha bara. Ani waan keessa darbe keen sinii nabbabaa era bara. Namni waan keessa darbe jedha malee lafaa keen jiru. Anis akkasuman ture duraan. Anaasan amma fiilmiidha ka diraamaadha amma namni as bahee qabatamaadhaan haasa'u miti. Dhugaadhaan san laayifii haasaa miti. Diraamaa laalla. Diraamaa keessatti warra walii du'u, warra walii boo, warra walii reebamu laallee. Hin boonye kaa sobuma kana. Soba dabar. Isaan diraamaa hojjetu. Ganzaba hojjetu. Nun immoo hin boonye wayneen. Waynuu yoo midhaate akkas ta'a. Jaalala keessa yoo mangalannaga. Amma isin akkanatti jirtu mindeera abshira kunoo tigistiyyuutu maakii oroo ilaaltee goroora coccobsitu galtee cobsa maarti kunoo galteetti jechuudha. Cobsachaarti cobsa maarti. Jaarsa shifaana argattee fataa ichaarti. Rilaaksii gochaarti. Argitanii miti? Na tigistii baay'ee gobaziidha. Mana ishiis argitaniitu miti? Mana ishiis fataa kan jedha. Mana ishii argitan mana mirxii ijaarratteetti. Suuqii qabdi. Gommaa gaarii qabdi. Harree qabdi. Waan baay'ee qabdi jechuudha tigist. Tigist amma yeroo TikTok irratti muudii qofa qabachaa jirtu waanuma akkasuma qoosaa qoostu isinitti fakkaate miti qalaalii gamna miti isheen jireenya ishii sirreeffatteetti. Asiinis achiinis baastee jireenya ishii sirreeffatteetti. Garuu maa itti seetanii Itoophiyaatti hin galiinaa itti. Erga Itoophiyaatti hin galiinaa iyyuu. Maaliif ennaan birriin 50 birrii 5dha. Birrii 50 birrii 5 ta'eera amma. Yoo birrii 50 fuutee manaa baate akka birrii 5 durii si fayyaddi. Garmalee mi'aayeera. Baay'ee tokko. Jireenyi Itoophiyaa nama guggubaa itti. Itoophiyaatti hin galiinaa itti. Nan deebi'aanuu itti. Deebi'een dhufaa itti. Isheen ikkoo jaarsa ishii ilaallattee, qabeenya ishii ilaallattee, mana ishii ilaallattee intinii jetti. Jaarsa koomoo Dubaayin fidadhaa itti. Warri Dubaay qophii namni tokko sinii ufaara. Silaa sinii warri Dubaay jaarsi nama kamiyyuu jaarsa keenya jettaniitu mitiire. Nama jala deemtanii jaarsa keenya jettu miti. Namni tokko jaarsa yoo fidhate jaarsi kee jaarsa keenya abshir jettu miti. Yoo barbaadan immoo irraa xallisa fudhattu. Jaarsa ishii fidachuu fidha isheen. Kanaaf ufte Itoophiyaa. Process gootee fi safaan xumurtee jaarsa ishii Dubaay fiddee innis hin hojjeta isheenis hin hojjetti kalla sirriitti guddatu jechuudha. Yoo tole akkasi kunoo yoo jabaattan isinillee akkasi yoo haala mijeeffattan isinillee akkasi. Sidii mijannaan immoo achumatti hojii keessan hojjetadha. Waraqaa hojjechiifadhaati. Indaama amma waraqaa hojjechiifachuun wanti ta'eeramti. Xuruu miti maal jedhama? Bilisa ta'eeramti. Namni kam waraqaa hojjechiifachuu danda'a. Namni kam
Kanaafiyyuu waraqaa keessan hojjetatanii isinillee akkanatti gana Itoophiyaa galee maalan hojjedha maalan ta'a jechuu keessanirra achi isinii ta'eera taana biyyuma sanatti waan tokko hojjetadha dirqama galuun qabdan barisin akka tigisti kana kunoo jaarsa keessan ofitti fudhadhaa garuu akka isin jalaa hin hatamne birrii hamma sanatti cafacaftanii immoo tokko qalaw goote akka isin jalaa hin fudhanne akkan taloo yeroo darbeessadha Kwaataritti isheen sun dirhama wanti meeqadha birrii isaanii diinaara kuma tokko baastee fidattee tokko immoo iqaamaa qabdi jala qalaw goote badda kunis jira hatamuun namaa jira jechuudha namni hin hatama dhiirriin hatama na akkas godha garuu Itoophiyaan galiinaa bakka isheen jetteetti galaase kun nuu jiraachaa irra mitiire maal rakkoo qaba biyya ofii hamawuu yoo ta'e hamawuu qaalii yoo ta'e meeqa yoo ta'e kumni 500 kumni 50 birrii 5 isee kumni 50 gara birrii tokkotti jijjiirameeyyuu huma jiraatama dhugaa waaqa namni nama kan uume waaqayyo waan ta'eef waaqayyumatu jiraachisa minaani bishaani miti kan namni jiraatu gargaarsa waaqayyootiin jiraata namni hammi kun uummanni hammi kun huma jiraatamti way kukkufaan jiru namni hamma ta'e illee hamma ta'e seef godhee xixinneessee huma jiraachaa dhugaa kanaafu hin sodaatiin asii waa'ee biyya keessanii murteessaa namni haala mijeeffannaani karoora qabaannaani akkaataa hojii isaa sirreeffannaa hinuma jiraata hundumtu kunoo hojjetatee ma jiraachaa jiran agarre indaamu warra biyya keessaa yeroo bahanii zinnitti fataa jedhanii eessaa fidanii akkana uffatu ammati jettutti gaaffisitti ta'a damooza isaanii naa laaltu hojjetaa akkasiiti maali isaanii naa laaltu hojjetaa akkasiiti garuu gaafa shirri jedhanii iddoo ta'e dhaquuf jedhanii caammaa isaan kaawwatan uffata isaan uffatan qoy damoozni isaanii hin gaa'etta dhugaanuu akkasiin jedha bare namoota tokko naan argu illee damoozni isaanii akkanatti mana kiraayii kaffalanii nyaata isaan gee uffannaa isaanii ilaalimenna waaqatu gargaara haala mijeeffachuu karoora qabaachuu na galuu barbaannaan galaa dhugaa maal biyya namaa keessatti reeffa keessantu galamoo du'aa keessantu galamoo jiraama keessantu galuu qaba malinde inni biyya keessa yoom godaan inni deemaa ramallee inni biyya arabaatti deebi'u biyya arabaa burqee deemaa irrayyuutin buqqee deemaa irra shamarran ammas jechuudha akka ajaa'iba akka galaana biyya arabaa deemaa jiru isiniin jedha beerutuma kanallee qallaalii dhaqaan jiran ana amma beerut faama birrii maalii qabdi doolaara 150 deemu doolaara 150 iddoo tokko immoo kan doolaara 200 faa deeman jiru beerutu malee jechuudha na haala kanaan deddeemamaa jira waan ta'eef sin immoo haala mijeeffattanii tutaana sirreeffattanii tutaana galuu hin sodaatina warra sodaattaniif hin jedheen sini galee